Akkam jirtu maatii waan Eelaa Akaadaamii barumsa keenya har'aan immoo kan ilaallu qubeewwan afaan Amaaraffaa akkamitti barachuu dandeenya, akkamitti qabachuu dandeenya kan jedhu ilaalla jechuudha. Viidiyoo keenya har'aan kan ilaallu qubeewwan Amaaraffaa qubeewwan afaan Oromoo wajjin akkamitti haala salphaatti barachuu dandeenya, qabachuu dandeenya kan jedhu ni ilaalla jechuudha. Kanaaf namoonni afaan Oromoo beektanii immoo qubee afaan Oromoo adda baastan beektanii kanaaf akkamitti immoo Amaaraffaatti sagaleessuu dandeenya, gara Amaaraffaatti akkamitti salphaatti baruu dandeenya kan jedhu har'a viidiyoo kanaan kan baratanii ta'a jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluu hin irraanfatina. Namoonni chaanalii kanaaf immoo haaraa taatanii subscribe gochuun maatii ta'a isiniin jedha. Barumsoota garaagaraas ni argattu. Akkasumas viidiyoo kana jalqabuu keessan dura like godha. Namoonni karaa keessoon afaan Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas afaan Oromoo herreega dabalatee sirriitti barachuu barbaadan bilbilli viidiyoo kanarra jiruun karaa immoo WhatsApp akkasumas Telegraamiin nu argachuu dandeessu. Barumsa keessanis haala gaariin sirriitti bakkuma jirtanii onlaayiniin barachuu dandeessu jechuudha. Amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaatti yeroo darbinu akkuma argitanii kanarratti masmara jalqaba irratti qubeewwan afaan Oromoo jiru. Qubeewwan afaan Oromoo jiru. Jalaan immoo qubeewwan afaan Amaaraffaa jiru jalqaba irratti akkuma argitanii qubee afaan Amaaraffaa jiru. Lammaffaa irratti masmara lammaffaa irratti immoo adiidhaan barreeffamee jiru qubee afaan Oromooti. Qubee afaan Oromoo sagaleessuu ta'a, sagaleedha. Kanaaf Amaaraffaa keessatti qubeen tokko mataasaa qubeesdha, sagalees qaba. Qubee sagalee of keessaa qaba jechuudha. Qubee sagalee of keessaa qaba. Kanaaf kanatti adda baasuu qabdu. Afaan Oromoo keessatti qubeen jira, achimmoo dubbachistuun jirti. Qubeen dubbifamaa fi dubbachistuu walitti dhufeetii qubee sagalee uuma. Amaaraffaa keessatti garuu bocaasaa jijjiiruudhaan qubee tokko mataa ishee qubee qabdi, achumaan immoo sagalee qabdi jechuudha. Kanaaf akka afaan Oromoo miti jechuudha garaagarummaa isaanii. Kanaaf jalqaba irratti amma kan ilaallu qubee haa jirti. Qubee haan kun maatii torba qabdi. Kanaaf maatii torba qabdi jechuun of keessatti qubee dubbachistuu dabalaa deemtee sagalee adda addaa qabdi jechuudha. Kanaaf haala kanaan kan qo'attan. Fakkeenyaaf asii haa yeroo jedhu qubee haa kana haa fi aa barreessee haan jedha. Haa. Asii huu. Hii. Boca ishee ilaala. Miila ishee irratti kan jiru boca isaaniitu adda addaa malee tokkuma. Hii afaan Oromoo. Haa. Gatanii sagalee dheeraa haa kan jedhu qaba. Asii hee. Hoo. Amma kan qubee afees akkanatti deema waan ta'eef asitti waan tokko isinitti hima. Amma afaan Oromoo keessatti qubee dubbachistuu meeqa jira? 5tu jira. Qubee dubbachistuu 5 jira. Afaan Amaaraffaa keessatti garuu 7 dhufanii maalirradha? Maal kan addaa kan godhe maali? Asii haan kun ni afuraffaa jiru. Amaaraffaa inni qubee afuraffaa irratti argamu. Maatii afuraffaa qubee sagalee dheeraa qaba. Haa jedha. Haa sagalee dheeraa qaba. Kanaaf iddoo biraattis akkuma kana. Amma itoo argitanii asiin masmara kanarra jiranii hundi isaanii maalidha? Lama qabu. Kanaaf afuraffaa irra jiranii sagalee dheeraa qabu jechuudha. Kan biraa immoo inni lammaffaa ja'affaa irra jiru qubeen afaan Oromoo dubbachistuu hin qabu. Kanaaf afaan Oromoo keessatti sagalee irra buutaa kan jedhamu jira. Kanaaf sagalee irra buutaa bakka bu'u jechuudha. Sagalee irra buutaan akkuma beekamu afaan Oromoo keessatti qubee dubbachistuu hin qabu miti. Kanaaf Amaaraffaa irratti maatiin qubee Amaaraffaa inni ja'affaa sagalee maalii qaba jechuudha? Irra buutaa qaba jechuudha. Jenna jechuudha. Kanaaf sagalee dheeraa tokkoo fi yeroo sagalee irra buutaa tokko yeroo daballu qubee dubbachistuu 5 irraa 2 daballee maatii meeqa qaba jechuudha? 7 qaba jechuudha. Kanaaf as immoo lammaffaa irratti la arganna. Kanaaf kana la jenna. Inni lammaffaa irraa garuu laa jenna. Sagalee dheeraa qaba waan ta'eef laa. Ja'affaa irraa leedha. Kanaaf jalqabaa kaasnee yeroo dubbisnu
ل جنة ل ل لو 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 لي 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 لا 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 لي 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 ل ل ل لو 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 Asimmoo haa ammas haadhaan kun maaliif haan asii jirti haan asii jalqabaa jirti haan Amaaraffaa keessatti sadiidha inni kun inni lammaffaadha sadaffaa immoo gajjallaatti ilaalla jechuudha. Kanaaf asii haa lammaffaadha haa sagaleen isaa wal fakkaataadha kana wajjin wal garaagarummaa qabu boca isaanii duwwaa adda addaadha. Haa huu hii ha he ho kanaaf isa kana wajjin isa haa jalqabaa fi inni haa inni asirra jiru inni lammaffaan kun boca isaanii adda adda malee sagalee isaanii takkumaadha. Kanaaf qubeewwan maal jedhamu mookshee fidalaat ነው የሚባሉት mookshee fidalaat yookiin immoo qubeewwan mooggoo warra ta'anidha jechuudha. Asirratti taanee kan jiru tartiiba qubee Amaaraffaan kan argamu madha. Asii ma mu mi ma me mo jenna. Kanaaf sirriitti ilaala. Asii sa jenna asitti sa sirriitti ilaala boca ishee sa su si sa se so kanaaf kanatti dubbisna jechuudha. Taanee kan jiru ra ru ri ra re ro jenna. Kanaaf sirriitti qabdanii jalqaba irratti a tokko taanee u dubbachistu u lammaffaa irratti dubbachistu i sadaffaa irratti dubbachistu i afuraffaa sagalee dheeraa a ja'affaa irratti sagaleen jiru e shanaffaa irratti sagaleen jiru e ja'affaa irratti irra butaa torbaffaa irratti immoo maaltu jira o dha. Yeroo hundumaa tartiiba kana tartiiba isaanii hokkufata akkuma argitanii asirratti dubbachistu a tokko sagalee gabaabaa taanee dubbachistu u sadaffaa irratti kan jiran dubbachistu i dha. Afuraffaa dubbachistu sagalee dheeraa a lama shanaffaa irra jiran e sagalee e qabu ja'affaa irra jiran irra butaadha. Torbaffaa immoo warra jiranii maalidha dubbachistu o dha jechuudha. Taanee kan jiru sa su si sa se
soo. Kanaaf asitti ilaalaa qubeen kun sha jenna. Sa inni ture asii sha ta'a mata irratti maal qaba? Asa masmara qaba jechuudha. Kanaaf sha jenna. Sha qubee dachaa afaan Oromoo garuu afaan Amaariffaa keessatti qubee tokko qeenxeedha jechuudha. Sha shuu shii shaa shee shi shoo taanee qaadha. Qaa akkuma argitanii boca ishee maal fakkaatti? Giingotaati gidduutti masmara akka qabdu wayii jechuudha. Kanaaf qa quu qii qaa qee qoo jenna jechuudha. Itti aanee jiru qubee b. Qubee xiqqaa naa fakkaatti afaan Oromoo akkas gadi galagaltee jechuudha. Kanaaf buu bii baa bee boo taanee kan jiru ta akkuma qubee xiqqaa afaan Oromoo ta fakkaatti. Kanaaf ta tuu tii taa tee too taanee kan jiru ta achi tartiibaa qubee Amaaraffaan kan argannu cha arganna. Cha afaan Oromoffaa keessatti qubee dachaadha. Amaaraffaa keessatti garuu qubee maalidha? Qubee qeenxeedha jechuudha. Kanaaf ta ishee gubbaarra maal dabalti mataa isheerratti? Masmara tokko dabalti mataa isheerratti. Kanaaf ta inni ture asitti cha yeroo ta'u jechuudha. Kanaaf cha chuu chii chaa chee chi choo ni ta'a jechuudha. Qubeen inni itti aanee jiru qubee Amaaraffaa tartiibaan haa jenne. Silaa qubee haa lama ilaaleerra. Haan sadaffaa jira. Inni kun immoo bizuwaan haa jedhama. Amaariffaa keessatti haa jenna jechuudha. Kanaaf haa sadii jira jechuudha. Amaariffaa keessatti haa meeqan jira? Sadii jira jechuudha. Kanaaf haan sadaffaa haa huu hii haa hee hoo
jenna jechuudha. Inni itti aanee jiru na jenna. Amaariffaa keessatti qubee kana maal jedhamti? Na jennaan jechuudha. Kanaaf na na nu nu ni ni na na ne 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 no no. Kanaaf chiboo na ittaane argitanii qubee asittaane immoo nya jenna jechuudha. Afaan Oromoo keessatti nyeen qubee dachaadha. Naaf yaa walitti nyaa ni ta'a. Amaariffaa keessatti garuu of dandeessee qubee qeenxee tokkodha jechuudha nyeen. Kanaaf asi nya jenna. Nya nya nyu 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 ni ni nya nya nye nye ni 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 nyo nyo jechuudha. Qubee dachaa afaan Oromooffaa Amaariffaan garuu qubee qeenxeedha jechuudha. Asitti aanee kan jiru aadha. Aan kun sagalee dubbachistuu afaan Oromoo shanan bakka bu'a. Shanan garuu afaan Oromoo keessatti shananidha. Amaariffaa keessatti garuu meeqata? Torba. Qubeen dubbachistuu sagalee meeqa jira? Torba jira of danda'e. Garuu kan bakka bu'u akka dubbachistuu afaan Oromoo warra shanan bakka bu'uu danda'a jechuudha. Fakkeenyaaf asii a jenna. Sagalee gabaabaa aan jirti miti tokko taate a jenna. A o o i a sagalee dheeraa a injiru miti dubbachistuun irra butaadha iddoo kanatti yeroo jennu maalidha irra butaadha jechuudha. O jenna jechuudha. Achi qubee taanee jiru ka jenna. Ka kana fakkaatti kan ka ku ki ka ke ko taanee jiru wa kunoo kana fakkaatti. Kanaaf wa afaan Oromoo kana fakkaatti. Kanaaf wa wi wa we wo ni ta'a jechuudha. Kanatti dubbisuu dandeenya jechuudha. Kanaaf ni taanee jiru maali? Aadha. Akkuma silaa ahaan afaan Oromoo keessatti Amaariffaa keessatti haan haa sadi jira jenneerra sadi ilaaleerra aanis meeqatu jira? Lamatu jira jechuudha. A kana wal fakkaatadha. A o i a rabutaadha. O jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru kunoo haa fakkaatti. Haa afaan Oromoo fakkaattuun kun Amaariffaatti z jedhamti. Z zu zi za ze z rabuta zo ittaanee kan jiru qubee dachaa afaan Oromoo keessa jiru
Amaaraffaa keessatti garuu qubee dachaa kan jedhamu jiru waan ta'eef of danda'e kun qubee kun j jenna. J garuu afaan Oromoo keessatti j kan jedhamu qubee qeenxeen hin jiru. Zaa fi yaa walitti j jenna jechuudha. Kanaaf j zuu zuu zi ja je ji jo jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Ye jenna. Kani ye jenna. Shan kun ye yu yi ya ye yo jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Du di da de do jenna jechuudha. As immoo j jedha. Inni kun j fakkaatee mataa irratti sarara akkasii qaba. J jedhama jechuudha. Ju ji ja je ji jo. Ittaanee kan jiru maalidha? G jenna jechuudha. G jenna. Kanaaf g gu gi ga ge go jenna jechuudha. Asii ishee afaan Oromoo xiqqaa fakkaattuun kun immoo maal jedhamti? Amaaraffaan x jedhamti. Xuu xii xaa xee xoo jenna jechuudha. Hatti ittaanee kan jiru cedha. C jennaan ishee x fakkaattee maal qabdi? Geengoo miilla ishee qabdi. Asii xasha jirti, as dhuftee c taate. Yeroo geengoo qabaattu c taati jechuudha. Cuu cii caa cee coo jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Qubee dachaa afaan Oromoo p jedhamu. Paa fi haa afaan Oromoo keessatti p jedhamee dubbifama. Qubee maalidha? Qubee dachaa afaan Oromoo. Amaaraffaa garuu of dandishee qubee tokko, qubee xeenxee tokkodha jechuudha. Kanaaf puu pii phaa phoo ta'a jechuudha. Asis qubee dachaama taa fi saa qubee afaan Oromoo keessatti qubee ergifannaa jedhee waamnu tsadha. Maal kanaa jechuun Amaaraffaa keessatti garuu of dandeessee qubee tokkodha. Tsuu
tsi, tsi, tsa, tsa, tse, tse, tsi, tsi, tso, tso. Taane ammas tsa kanaa fi tsaan kun lamaan isaanii tsa jedhamu. Qubeen kuniif qubeen kun boocni isaanii adda addaa malee sagaleen isaanii wal fakkaata. Akkuma argitanii tsaadha, kunis tsaadha. Argitanii tsa, tsa. Kanaaf qubeen sagaleen isaanii tokko ta'ee booca isaanii adda addaa Amaariffa keessatti gara sadiitu jiru jechuudha. Kanaaf asitti tsa jenna. Tsa, tsa. Tsuu, tsuu. Tsii, tsii. Tsaa, tsaa. Tsee, tsee. Tsii, tsii. Tsoo, tsoo jenna jechuudha. Tsoo jenna jechuudha. Taanee kan jiru maali? Fa. Fa irra fakkaatee asitti gidduutti maal qabaa? Asii sarara akkasitti wal qabsiisuu jira jechuudha. Kanaaf fa jedhama kun Amaariffa keessatti. Kanaaf afaan Oromoo qubee afaan Oromoo wajjin wal qabsiisnee yeroo qo'annu fa, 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 fuu, fuu, fi, fi, faa, faa, fee, fee, fi, fi, foo, foo jenna jechuudha. Taanee maalidha? Pa. Pa. Pan afaan Oromoo qubee fakkaatti. Taa qubee guddaa taa fakkaatti. Qubee guddaa afaan Oromoo taa fakkaatti. Pa jedhamti. Pa. Pa. Puu. Puu. Pii. Pii. Paa. Paa. Pee. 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 Poo. Poo jenna jechuudha. Taanee asii kan jiru va. Qubee va. Ba fakkaatti mataa ishee irratti utuu ittiin bu'iin gubbaa irratti maal qabdi? Sarara qabdi. Kanaaf va jenna jechuudha. Va. Va. Vuu. Vuu. Vii. Vi. Vaa. Va. Vee. Ve. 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 Voo. Voo. Haala kanaan dubbisna jechuudha. Kanaaf qubeen afaan Amaaraffaa nama qubee afaan Oromoo beekuu fi qo'achuuf salphaadha jechuudha. Maaliif afaan Oromoo wajjin sagaleessee waan qabatuu fi salphaadha. Kanaaf namoonni sirriitti barachuu barbaadan Amaaraffaa akkasii ta'uu danda'a, afaan Oromoo ta'uu danda'a. Akkasumas Ingiliffaa herreega barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun sirriidhaan bilbiluu dandeessu. Karaa immoo WhatsAppii akkasumas Telegiraamiin sirriitti barachuu dandeessu. Kanaaf yeroo kanatti gabaabaa keessatti bakkuma jirtanii taatanii dubbisuu, barreessuu sirriitti danda'uu qabdu jechuudha. Kanaaf nama barumsaa fedhu, nama beekuu fedhuu fi amma haalli isaa mijataa waan ta'eef baruu, barreessuu sirriitti dubbisuu danda'uu ni danda'a. Kanaaf bilbilli kanaan nu qunnamuu dandeessu, barumsa keessanii sirriitti barachuu dandeessu jechuudha. Viidiyoo keenya irraa kanaaf akkaataa ture viidiyoo biraan